keessummaan keenya waraana bilisummaa Oromoo keessatti nama qooda guddaa qabaachaa jiruu fi akkasumas qeerroo bilisummaa Oromoo keessatti jalqabarraa warra wareegama guddaa kaffalanii booddee gara waraana bilisummaa Oromootti deemanidha. Isaan keessa har'a jaalbooree lammiin qabadhee dhiyaadhee jaalbooree lammii waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessa keessa socho'u keessaa qaama hooggansa keessa jirudha. Kanaaf gara masumattiin cehaa jaala keenyaa akkam naguma jirtaa fayyaadhaa? Akkam nagaa qabdu fayyaa keessanii? Hayyee baga jiraattee egaa har'a miidiyaa dhaddacha Oromoo jedhu irratti gaafii tokko haala yeroo fi keessumaa immoo jidduu kana keessa tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa keessumaa gara naannoo Salaalee keessa socho'u tarkaanfii fudhachaa jiraachuu dhageenye. Egaa kanaa fi waan haala yeroo waan keessa jirurraa marii goonaa gaafii uummanni gaafataa jirus baay'eedha. Mee garuu hunda dura of beeksisuudhaan haa jalqabnuuti. Mee of beeksisi dhaggeeffattoota fi daawwattoota keenya. Tole obboleessa kiyya galatoomii egaa zoonii giddugala kaabalitti shaggaritti ittaanaa ajajaa fi gaafatamaa dhimma siyaasaa zoonii kanaati. Maqaan koo Booree Lammiiti jechuudha. Hayyee horii bulii akkasii gaa'imee gaafii keenya gara qabxii ijoo marii keenyatti deemuu fi haala waliigala qabsoo bilisummaan Oromoo yeroo ammaa keessa jirtu kana isin waraanni bilisummaa Oromoo akka waliigalaatti akkamitti madaaltu akkamitti ilaaltu? Bilisummaan dhufe jedhamee dhiichifame waggaa lama otoo hin guutiin sirni waggaa 150 dura Oromoo qabate gabroomse kolonii jala galche awwaalcha keessaa ka'eeti Oromoo dhiitaa jira. Oromoon akka malee miidhamaa jira. Isin waraanni bilisummaa Oromoo keessumaa warri kaleessa qabsoo gannee hin gallu jettanii cichitanii akkamitti hubattu waan kana waan irra geenye kanaa fi uummataan maal jettume? Dhugaa dubbachuudhaa fi sadarkaan qabsoo uummata Oromoo kaleessa irra turee fi kanarra itti jiru yoo laalle garaagarummaa guddootu jira. Kana yoo siin jedhu jijjiirama guddaatu jira. Jijjiiramni egaa qabsaa'ota waraana bilisummaa Oromoo akkasumallee qeerroo bilisummaa Oromootii fi uummati Oromoo bal'aan waliin taasisaniini sirna cunqursaa yookaan sirna gita bittaa TPLF kaleessa baroota 27 oliif uummata keenya gidirsaa ture, uummata keenya saamaa ture, ofirraa cabsuu dandeenyetiin jirra. Haa ta'uuti burjaaja'iinsa haala yeroo keessaa'uu Oromoon aangoo qabate jechuudhaani uummati Oromoo kaleessa qabsoo isaati irratti jabaa ture. Diina isaa dura irree tokkoof sagalee tokkoon dhaabbataatiin ture. Sadarkaa xiqqoo akka duubatti deebi'u taasiseetiin ture. Kun immoo uummati keenya akka of dagatu taasise. Egaa kun uummati keenya amma ta'e tokko namoota waa'ee qabsoo Oromoo ni beekna jedhaniin sagaleensaa guutamee sirni gita bittaa TPLF sirna dullooma sirna gita bittaa Habashaatti akka deebi'u ta'ee jira. Egaa har'alleen uummati keenya sadarkaan qabsoosaa deebi'ee bilbilee bifa haaraan dhalatu malee rakkoon uummati keenya kaleessa keessa darbe har'allee itti deebi'ee harkootii gabrummaa kaleessa uummata keenya hudhee afaan ukkaamsee har'allee bifa sunitti akka jiruu fi uummati Oromoo ammaan kanaa shira kaleessa tutame sana hubatee waraanni bilisummaa Oromootillee dusumarraa kaasee waan kana hubatee dhugaa sobaa haguugamtee golgaa keessa baasee uummata keenyatti agarsiisee uummati keenya bifa haaraan qabsoo bilisummaa isaa akka finiisuu fi akka jiru gochuu danda'ee jira. Waan kanaafuu bilisoomne jirra. Qabsoon kana booda nun barbaachiftu jedhanii warri kaleessa uummata keenya burjaajessaa illeen turani har'aan tana ofii isaaniitiif iyyuu gaabbanii egaa parsantaa guutuu jechuu dandeenya. Har'a warri kaleessa bilisoomne jedhan ofiif iyyuu mana hidhaatti darbatamanii rakkoo gidira uummati Oromoo dhandhamaa ture dhandhamaa akka jiran agarsiisa. Kana uummati Oromoolleen qeerroon bilisummaa Oromoolleen waraanni bilisummaa Oromoo kaleessa irraa kaasee haga har'aan kana jala bu'ee hordofaatiin turelleeni bilisummaa wanti jedhamu suni akka hin jirree fi uummati Oromoo
amma ishee dhugaatii akka falmatu hubatee ammaan tanaa sanatti jira waan jedhu si kaasu barbaada. Hayyee horii bulii deebanii egaa dhugaa keeti haalli amma Oromoon keessa jiru akka malee haala hamtuudha diina hamtuu tarkaanu qaba akkasumas immoo qabsoon Oromoo silumayyuu laafadha miti qabsoon Oromoo akka malee qabsoo walxaxaa diina harkaanu qabullee diina akka waliigalaatti Oromoon adda baafachuu rakkisu gantootatu jira diina inni keenya jira irra caalammoo Oromoo kana kan cabsu gantoota. Egaa isini gaafuma jalqaba murteeffattanii baatan keessumaa waa'ee araarati wal qabatee koreen teknikaa fi abbootiin gadaallee gaafa galaa isiniin jedhan sini sirni impaayera Itoophiyaa hin diigamne hamma sirni sun diigamutti nuti hin gallu jettanii murteeffattanii. Egaa erga gaafa saniiti sochii adda addaatti jirtu waraanni bilisummaa Oromoo karaa adda addaatiin akka dhageenyutti tarkaanfii waraana goolessituu Abiy Ahmediin gaggeeffamu waraana impaayera Itoophiyaa wajjin lola guddaa keessa jirtanii jidduu kana yeroo adda addaa keessatti keessumaa gara kaaba lixa shaggar keessatti naannoo Salaale keessatti sochii guddaa akka gochaa jirtanii fi tarkaanfiin hedduun fudhatamaa akka jiru anis gabaaseera akkasuma qaamonni adda addaa gabaasa godhaniiru. Keessumaa konyaa Salaalee ona dagam gandoota adda addaa keessatti tarkaanfii fudhachaa akka turtani mee waan sana naa mirkaneessi maaltu ture tarkaanfiin keessan maal fakkaata kanaaf kan biraa akka wal qabsiistanii nutti himuu dandeessu yoo jiraates mee itti fufi. Qatariitii miidiyaalee garaagaraatiif waan kana ibsa gochaatiin turre waraanni bilisummaa Oromoo haga ummati Oromoo bilisoomee nageenyi isaa mirkanaa'utti diina ummata keenya ajjeesu diina ummata keenya gedirsu diina ummata keenya saamu tarkaanfii irratti fudhachuurraa wali duubatti deebisuu jiru waraanni bilisummaa Oromoo gaafuma dubbii shiraa nutti dhuftirraa kaasee waan tuni wanni nutti deema jirtu dubbii tataa fi dubbii shiraa dubbii gidiraa ta'uu hubannee wanni ummata keenya baasu afaan qawwee qofa shirri nutti deema jiru jira ummata keenya qabsoo isaa gara dabarsanii gabrummaa bara dheeraa keessatti akka kufuu fi lammaffaa qabsoon isaa hojjetee akka hin kaaneef boolla gadi fageessanii qotanii awwaaluuf akka ta'e hubannee gara tarkaanfiitti seennee tarkaanfii goonee keessatti illee injifannoo boonsaa aanaalee garaagaraa keessatti fudhachaatiin turre aanaalee akka dagam guyyuu haga barga beektaa haga jalduu fi haga godina adda deemnee tarkaanfilee garaagaraa tarkaanfilee uummata keenya boonsu fudhachaatiin turre ammallee fudhachaatiin jirra borullee naga uummati keenya bilisoomutti tarkaanfii diina keenya diina uummata keenyaati irratti fudhachuu wanni nu dhaabsisu hin jiru uummati keenyallee kana sirnaan beekaa jechuudha. Tole jaalle kiyya egaa waan kanaan wal qabsiisee keessumaa jaarran keessa jirru jaarra dijitaalitii jaarraa baraneedha jaarra teknooloojiin akka malee fagaatee deemee jirudha haala akkasii keessatti isin sochootanii injifannoowwan isin galmeessitan dhugaadha nama boonsa ammoo qaamonni keessumaa sochii waraana bilisummaa Oromoo irraa shakkii qaban yookiin immoo amanuu hin barbaanne yookiin immoo garraamummaadhaan maaliif waraanni keenya kun waan godhu kana nutti agarsiifne warri jedhan hin dhageenya karaa adda addaatiin fakkeenya ildhagaan yookiin immoo suur sagaleedhaan fa'aa yoollee waraana keessan garsiisuu baattanii diina irratti tarkaanfii yeroo fudhattanii suuraadhaan fa'aa yookiin viidiyoodhaan fa'aa agarsiisuu irratti code of conduct keessa yookiin immoo haala ittiin bulmaata keessantu waan sana isin dhoowwamoo maaliif agarsiistanii uummanni keenya akka gammadu faa hin goone kan jedhan jiru gaafin kun gaafii uummata karaa adda addaatiin ka'udha kiyyallee yoo ta'u baate akkamittiin deebistu mee waan kana tarkaanfiin akkasii uummata keenya boonsa waan ta'eefi akka uummanni keenya aarii qabutti gadda qabutti haamilee isaa cabee jirutti kaasuu fi wantoonni akkasii yoo godhaman moo godhamaa turan moo argannoo dhabne moo mee waan kanarraa maal nuun jetta? Egaa wanti guddaan qabxiileen lamaan ati amma kaase kun lachuun jira. Egaa wanni uummati keenya diina isaa ajjeesaa ture kana wareegama isaa yookaan du'a isaa argee viidiyoo isaa laalee gammaduu fedhaa haa ta'uuti ammoo lollii fi horri gargari hora tokko teessee qindeessitee
obsitee achi gorii as gori jettee miidiyaa kaameeraa waraabdee uummataaf dhiyeessuu dandeessa. haa ta'uuti lola irratti wanti akkasii kun ni mijataa fi hin mijatu namni ni beeka. Egaa lolli lola meeshaati. Giddugala Oromiyaa jechuun keessaafuu kallattii garaagaraatiin marfama diinaa keessa taa'ee loluutti jira. Uummata isaa keessa taa'ee loluutti jira. Lola fuula gaggeessitu keessatti viidiyoo waraabee uummata agarsiisaa wanti jedhamu sun baay'ee rakkisaadha. Waraabuudhaaf illee si ulfaata. haa ta'uuti carraa arganne keessatti bakka nuuf mijatetti waan sun haga dandeenyetti waraabnee bakkiitti agarsiisaa turrellee ni jira. haa ta'uuti waan san gochuun faayidaan isaarraa miidhaan isaa waan ilaaluu fi amma danda'ametti bakka danda'ametti haala danda'ameen bakki itti godhamullee ni jira, bakki itti hin godhamnellee ni jira. Guutumaa guututti haa ta'uuti lola gaggeessinu miidiyaadhaan yookaan viidiyoodhaan waraabneti uummata keenyaaf dhiyeessinaa. Wanni jedhamu sun baay'ee ulfaatadha. Namaaf hin mijatu. Kana uummati illee ni beeka. haa ta'uuti warri kaleessa waa shakkuu baratan, warri kaleessa waa hubachuu yookaan fudhachuu hin barbaanne shakkii baay'isuu kun immoo ummati amantaa akka dhabu qabsoo isaati irratti burjaajeessi garaagaraa akka keessa isaatti uumamu warri gochuu barbaadan ni jiru. Egaa qabatamaadhaan hawaasa keessatti lollitaa, ummata keessatti lollitaa, ummata kanarraa kallattii garaagaraatiin odeeffannoo argachuu ni danda'ama. Odeeffannoo bal'aa bakka argachuu dadhabametti hin jiru. Egaa as keessatti viidiyoo waraabdanii na agarsiisuu qabdanii wanti jedhamu suni egaa agas maraa fudhatama nu biratti hin qabu. Hawaasa bal'aa keessatti lollitaa waan taateef san kallattii saniin hubachuun ni danda'ama. Odeeffannoo achiin argachuun ni danda'ama yaada jedhuun qaba. Tole hedduu fayyadayi galata argadhu. Kan biraa keessumaa gaa haala jijjiirama jedhamee dhufe jedhame saniin uummanni keenya amma tokko burjaaja'ee ture. Haala sana keessatti isin keessumaa qaaxxee diinaa hamtuu keessa bakka seentanii jirtanitti egaa yeroo tokko nan yaadadha tika mootummaa TPLF natti fakkaata. Waraana kunno Boorana yookiin immoo lixa Oromiyaa yookiin immoo baa Oromiyaa daanga sana gubbaa kuma meeqa jiraaturra waraana saglii tokko waraana bilisummaa Oromoo giddu galeessa funyaan Finfinnee jala jirutu nu yaachisaa kan jedhu tokko dhageen ture. Haala akkasii keessatti tokkoffaa naannoon keessa jirtan mataa isaatti bosona ga'aa hin qabaatu bakka keessa sochootanii haala hamtuudha. Haala sana keessatti maandheeffattanii of damdamachiistanii keessumaa bakka namni keenya burjaaja'ee Oromootu angoo qabatee kana booddee bilisoomni jedhu sana keessa baatanii sadarkaa kana ga'uu mataa isaatti injifannoo guddaadha. Kana ga'uu keessaniif dhugumatti nan gammada hedduun itti isinitti boonaa. Sochiin kuni amma keessumaa uummanni keenya naannoo isin keessa sochootan haala akkamii keessa jiru? Haamileen inni qabu maal fakkaata? Karaa diinatiin immoo mootummaan shiftaa kuni haleellaan inni irratti fudhachaa jiru maal fakkaata? Fakkeenya yeroo darbe haleella isin ona dagam keessa fudhattan irratti uummata nagaa uummata gara amantaasaa deemu irratti tarkaanfii akka fudhate faa gabaasni tokko nu dhaqqabee ture. Mee sanarraa nutti himi tarkaanfiin keessanis maal akka fakkaatu fi waan tokko irraa nu himi. Egaa gaaffii baay'ee bareeda obboleessa kiyya, gaaffii baay'ee dansaana gaafatte. Egaa giddugala jechuun tariitiin nama lafa kana beekuuf baay'ee ulfaatadha. haa ta'uuti qabsoo jechuun waan siif hin taane, waan saba keetiif hin taane obsitee dandeessee bira darbuu si gaafata, wareegama kafaluu si gaafata. Nutillee jalqabarraa kaafne ispeeshaalii gaafa abbootii gadaatiin waraanni bilisummaa Oromoo yaa galu jedhanirraa kaasee rakkooleen hedduun nu mudatanii jiru. Beelofnees jirra, dheebonnees jirra, qeeqamnees jirra, rakkoolee garaagaraa keessa dabarsine. Egaa wanni guddaan qabsaa'aa jechuun rakkoo hadhooftu akkasii sun keessa darbanii uummata ofii irra bilisummaa Oromootiin ga'uudha. Qabsoon iddoo mijataatti haala mijataatti gaggeessan qabsoo hin jedhamtu. Egaa nullee san keessa dabarreeti uummata keenya kaayyoo barsiifnee jechuudha. Dubbii dhugaa isaan itti himnee jechuudha. Haqa sila uummati keenya falmatee sila dhugaa isaa gonfachuu akka qabu shirri itti deemtu shira uummata keenya sakaalu akka taate itti himne. Mootummaan amma biyya kana
yookaan impaayera sana bulchaa jiru mootummaa gabroonfataa sirna dabtanyaa kaleessa deebisuudhaan uummata keenya irratti afaan mi'aawee sochii gaggeessaa jiru akka ta'u itti himne uummati keenya illee nu amane gochaadhaan itti agarsiifne kan booda uummati keenya galaana ta'e of keessa nu jiraachisu eegalee waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galaa akkuma walii galaatii turuu bosona keessa jiraata osoo hin taane uummata isaa bosona godhateetiin uummata isaa keessa jiraachuutti jira jechuudha. Ammaan kana kaa uummati Oromoodha keessawuu giddu gala kanatti qaama isa waraanuu fi qaama isaaf waraanamu adda baafateetiin jira jechuudha. Achi keessatti kaa wareegama guddaa kafale, aarsaa guddaa kafale, manni isaa gubateetiin jira, qabeenya isaa saamameetiin jira, ka'ee isaatirraa guddifamee jira. Keessawuu humni dargaggoo yookaan qeerroo amma keessawuu giddu gala kanatti hin jiru jechuu dandeessa. Kaan gara Finfinnee kanatti galee baabaadha, kaan gara Baaleetti baqatee qonna qota. Egaa kun hiriiruma uummata Oromooti. Waan goonu hin qabnu namni hedduun akkuma tiyyuu baantee ajjeefameetiin jira. Rakkoo bidiraa hedduu argaatiin jira. Haa ta'uuti uummati Oromoo rakkoo bidiraa kana hundaayyuu baatee waraana isaa keessa ol kaawwateeti tumsa waraana bilisummaa Oromoo ta'ee isaa dhaabbatee falmachuutti jira. Ammaan kana egaa uummati keenya waa hundayyuu baratee wareegama guddaa waraana bilisummaa Oromootirraa qixa ta'ee kafaleetiin falmachuutti jira. Waan jedhu sun dhiyeessii kaasuu barbaade. Ayyee fayyaaday jaalboore egaa gama biraatiin haalli amma Oromiyaan keessa jirtu Oromiyaan dirree waraana taatetti silas durumayyuu Abiyyi erga aangootti dhufeeti godinoonni Oromiyaa lixa Oromiyaa godina 4 hanga 5tti kibba Oromiyaatti godina 3 akkasumas giddugaleessa naannoo tokko tokkotti command postitu ture ummanni keenya waraana jala ture. Amma immoo haa caaluu akka malee dubbiin jabaattee Oromiyaa guutuu keessatti waraanatti socho'aa jira. Waraanni uummanni walqixa kan jedhamutu jira. Naannoo isin sochootan kana sochiin waraana mootummaa goolessaa kanaa jiru maal fakkaata? Kan biraa immoo egaa warraaqsa galaana uummataa kan jedhu waamichi karaa waraana bilisummaa Oromoo fi qeerroo bilisummaa Oromootiin waamamee yeroo adda addaatti itti fufaa jira. Keessumaa ammoo haalli isaa jabaatee bifa adda addaa jijjiirratee tokko qoqqobbiin duula qoqqobbii geejjibaa ture, karaa cufuu ture, lagannaa gabaa ture, hiriirris ture. Haalli akkasii kun deemaa jiru kana keessatti qindoomina qabsoo waloo kan karaa nagaa yookiin diddaa irra jiranii fi woboo wal faana taasisee haalan daddafee injifannoo saffisiisuu keessatti maaltu deemaa? Haala waamicha qeerroon bilisummaa Oromoo godhe kanarraas naayimi egaati warra jalqabarraa qeerroo bilisummaa Oromoo keessatti qooda fudhataa turanii sanarraa egaa seena kee yeroo biraa itti deebinee haasa'uu dandeenya. Inni iyyuu mataa isaatti qeerroo akka keetii fi kanneen amma baba'aa jiranii barnoota guddaa akka ta'u abdiin qaba. Haala ati ittiin keessa dabarte sana egaa ani waanan beekuu fi mee sochii qeerrollee akka hin taanetti karaa dhiyaatu jira. Gaafa barbaadanii ergama yookiin immoo waamicha qeerroon geggeessu 2, 3, 4 ta'eeti wal faallessu jira. Mee kanneen akkamittiin waraanni bilisummaa Oromoo fi qeerroon bilisummaa Oromoo wal faana qindeeffatanii uummata kana sochoosu galaana uummataa kana gara injifannootti gahuu irratti maaltu hojjetamaa jira? Mee maaltu jira waan uummata keenya fi daawwattoota fi akkasuma dhaggeeffattoota miidiyaa dhaddacha Oromoo fi himtu maaltu jira? Haa ta'u baay'ee bareeda. Egaa sochii waraanaa baantuu wal qabatee gaafa koomandi poostiin sababa dhukkuba kooroonaa fakkeessanii labsamerraa kaasee guutummaan Oromiyaa koomandi poostiidhaan buluu dandeessa jechuu ni dandeenya.